ati gammachuu hisaaban qabne naasoo jirta ballo maal saboona nakee wadhu aatti seenanii beer aatti seenanii duraan fatii aatti naaseenetteen ani kun baarii jechuun waan gartee itti mucaa walaanuus niin kabalaa makiinallee niin baasaa fi ammoo uummata jechuun baarii jechuun siirii kan toora hunda isa guddaa kan hunda adeerri akka qabuun godhaa jetteeti shartii naaseenetteen fatii harkatti shartii woonfeeteenu siiseenetteen baarii isa keessatti shartii siiseenee jee waan rakkoon qabu yoo fuudhallee jechuun na fuudhatte sun qallaa hidhaa jee rakkoon qabu michoo amma as deebitee maal jette amma bara fidee darbanii ilaalanii maal jetti wanni isin jette jechuun ani shartii isin jechuun baar duraayin jaaladha ture hangaan jaaladha jechuun amata geetin jira garuu ammoo rakkoo osoo isaa irra jirtu as bee jechuun nin jaaladha jechuun osoo hin ta'in rakkoo tana gargaaree irraa fixee achi booda jechuun himannoon tiyya jechuun ambaar jaaladheetin jira duraayin dheedha saniifin amma as bee dubbadhee akka matayaan na hayyamtu jette hayyamuu qabdi kaa maal qaba dhalaaf isinis hayyamuu qabdi hayyamuu qabdi jechuudha طيب ولا يسهل لك أدركم وجود هذا ولا هيمني بكتك يعني ولتاني كبيران لما تقودتي جراتشو دنداني سامو أك شريعتي أفور ربين أفور نواه كدوم فكر إذا أفور يوزا بوس هنواه تيجي خمسة أك شريعتي هاتيان تيو أركسيتين ديمتي مربّتة أسباتة بار نيمفوزتة إسي خيسان افتمله قولي ميجي جوسن قولي مليون دوغا غوتي في جان مليون غوتي برما مفاجمان تبيس أما هيا غوتي أما مر غوتي مي فتيا رما ميجوت رما يو بارفو وبات نو تكاسي بس باروك ما تكمل دخنا جمد تجرا ما مالي فكنا برورون سنيجن براكبني ثم تصير براكبن أني خرجي أنا فورو خرجتي أنا خرجتي أفورو نفورا أنا نفورا جي أي ما فورو نفورا نيني ميتيون جتون سلاي جون فون نما لكرو मेरे करो खासा सब वांग कैसे तुरनु बेगा में यमन कर कैसे यमन कर कैसे वांग कैसे तुरनु बेगा में यमन कर कैसे ते चुन इल्मी नमा को न्याता तू लोर के तुम सीताते ते अक्का वांग करते बकसिnya nyate nama bakasinnya nyate so ko juru akasin mara abo gur pare ko ani ummatum ma musiba san ko kabumun bodol da bano malib be ummanni musiba ko dura kabun bareda السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة تهردو تتغني سلام تنتني تقولنا رخاتي بكم اسمه تنتي سناجي زجا الحمد لله يجون أسكني جرا الرجون نمني نبرة تركمو أما كأي شو الحمد لله رب العالمين الرب فين نبرة تركما تكو وانغرتي يوتنا يجون نوتيس كيسة ترى دعوة تنتي يجلين كوبا كبا بار ليكا غرتي فوسيا نوتي كوبا كبا أبغى تبي سمر راين أمان تنا دقيه أمرا دقيه مفاجأة مفاجأة تشوف ده أمرا دقيه أنا كارو مالك أتيكي تون كله سرنجتو زمان هاي تون چال جتة تما جرتا چو وارتي تو كاتون سما بربي بيكا أنت تيتي تون تديمنا ركون كابو ونين جتون دراتو دريتون بارفورو بربادف مال يتون نبيتا ummata jechuun baar kana cinqee jechuun siirii itti godhee jechuun akkana jaaj kana akka waanni kana jechuun ummata jechuun mudira gartee gurguddaa jechuun ummata gartee ajaa'ibaa san gartee warra siirii san jechuun warra jechuun haasidaa fi histi gartee warra magaalaa kanatti teessanii miciyoon tun jechuun adeera sii jechuun nurraa qabsiifte jechuun sintiin daayyaa nurraa galchite jechuun akkasii jechuun miciyoon tun jechuun waan gaariidha nu taleetteedha ammas makiinoo waar jechuun ta'iidhamteewu tagachee najaasee jedhamtee jechuun najaasis wal'aanteeti makiinaa jechuun maallaqa kafaltee baaftee hanganaa jechuun yoo baara harkachuu baattee maali nuti jechuun gaa yoo nama barbaaddee warra fuudhaaf heerumuu dhiisi yoo lubbuu nama barbaaddee jechuun micoota naani goona daawwattoonni keenyallee ni beekaa anamma akka hiyyatte jechuun baarii fi fatee akkana toluun akka nama naa toleeti akka nama jechuun nama oromoo hundaa toleeti nama gurguddaa sanii dhu jechuun eessaa isa boo adeera jechuun fittee jechuun akkasitti jechuun bir dhaabbatanii baar jechuun walumaanuu akkasitti dhanii baar jechuun manidhaa sanitti xiyyaa jechuun xiyyaa fokkotaa san jechuun achi geessee harkaa fi miilliidhaa kachi daabboo nyaatu agarsiise hangana haala wanni afarii yoo dubbii teetirra dhugamee ati maaliif akkana gammaddee hawwiidhaan miira gartee ani wanni akkana gammadeef wanni akkana gammadeef hafuudhuudhaa micoota raawwan jetteere amma viidiyoo ammaa takka taa'imma isiin galla kiftin harkee anduraaillee fuudhin jenna duraanuma fuudhin jenna balloo dhugaa walitti himnaami akkana gammaddee sana garuu haa maqaayi aboo waan keessa ture beekaa duraan waan keessa ture ni beekaa duraan barfatee haa taatu fatiyaan nama miti fatiyaan nama miti obbosaa jedhe gabaruudha fatii mootana jechuun mee wanta kasi maa maqaayi narraa wadhu fatii mootana jechuun ummanni kun siirii meere garuu meere garuu fatiyaan bar roorroon biraa sata fuudhaa dhiisa qaba roorroon fatiyaan irratti barana baate tabaa irra baate tabaan mana baaftee jechuun gaara keessa gaara suutii keessa gaara bakka hunda oofan tabaan qadhamaasan san isin geenye suusan hunda jechuun as baatee micoon jechuun
qabdee hiisbite jechuudha. Najjaash ta'uu irratti inni mamas manaa irraa jechuun mootummaa mana irraa baartee. Galannisii duuba isa. Meera galannisii. Maal jettee duraan wanta kana qabla. Duraan maal jette? Duuba galannisii baar fuudhuudha. Akkuma duraan kuma qabtutti maal jette michoon duraanii aati. Meera galannisii haasana galannisii meera galannisii galannisii maqaa maal jetteen? Ati gammachuu hisaaba hin qabne naasa'u jirta bal'u maal. Saboona na galannisii aati seenanii beera aati seenanii duraan. Fatiha aati naa seenetteen. Ani kun baari jechuun waan gartee itti mucaa walaanuus niin kabala makiinallee niin baasaa fi ammoo uummata jechuun baari jechuun siirii kan toora hunda isa guddaa kan hunda adeerri akka qabuun godhaa jetteeti shartii naa seenetteen Fatiha harkatti shartii woonfeeteenu sii seenetteen baariis akkasumatti shartii sii seenee jee waan rakkoon qabu yoo fuudhallee jechuun na fuudhatte sun qallaa hidhaa jee rakkoon qabu michoon amma as deebitee maal jette amma bara fidee darbanii ilaalanii maal jetti wanni isin jette jechuun ani shartii isin jechuun baar duraayin jaaladha ture hangaan jaaladha jechuun amata geetin jira garuu ammoo rakkoo osoo isaa irra jirtu as ba'ee jechuun niin jaaladha jechuun osoo hin ta'in rakkoo tana gargaaree irraa fixee achi booda jechuun himannoon tiyya jechuun ambaar jaaladheetin jira duraayin dheedha saniifin amma as ba'ee dubbadhee akka fatiyaan na hayyamtu jette hayyamuu qabdi kaa maal qaba dhalaam isinis hayyamuu qabdi. hayyamuu qabdi jechuudha. Tayyib walla isaan lakkii. Ati rakkoo guddoo wali hayyamanii bakka takka yaani waltaanii ka beera nama tokkootitti jiraachuu qaban. Jiraachuu ni danda'ani. Sabuu akka shari'aatti afur rabbiin afur nama bakka duunfa kanisa. Afurii misa. Bosanumaa ta'e kan akka shari'aatti. Fatiyaan tun yoo harkasiitiin deemtee marabbattee as baatee bahar niin fuuzettee isii keessaa dhufte malee godhii mijiyyoo san gootee lafa. Milyoon dhugaa gooteef jaalladhee. Milyoon gooteef barama. Barama amma faajumaan dubbisuu danda'e. Amma gooteef amma mana gooteefi Fatiyaan amma michoota amma yoo baar fuudhu baate noota kan sibiila. Usbaara akkuma ati gammaddu kana gammadu jirama maaliif akkana? Bororroon san eegan duraa qabanii jechuun moota siirri duraa qaban. Ani karaa kiyyaanaa fuudhu akka kiyyatti. Ana kiyyatti haa fuudhu ni fuudha ni fuudha jee. Ayi maa fuudhu ni fuudha nini. Milyoon jechuun silaa jechuun foon namaa deeggaruu mere garuu haasaa saba waan keessatti ture nu beekama isa yaman kana keessatti waan keessatti ture nu beekama isa yaman kana keessatti jechuun ilmi namaa kun nyaataa dhugaatii dhorkee tun sii taateeti akka waan gartee bakka sinya nyaatte nama bakka sinya nyaatte soo jiru akkasi maal aboo gurbaare garuu ani ummatummaa muuziqaa san duraa qabamuun boodol dhabanoo maaliif beeku ummanni muuziqaa kun duraa qabamuun bareeda amma wanni ennuu bar Fatiha micoon jechuun tola gartee bareedaa sanii isinii oolte Fatiha bara Fatiha maqaa nawe tola bareedaa sanii isinii oolte tola bareedaa sanii jechuun Fatiha fi baarsa jechuun qabanii isinii oolte nutillee wanni gammanneef tola bareedaa sanii isinii oolte maallaqa sun dabalte jechuun uummata jechuun adeerransii adeerransii deeggaruu haasaa naa hima daawwattoota fi jiraatu deeggaruu adeerransii fiddee jechuun uummata jechuun sintiin daayyaa kaa'uun eessaa eessa ba'u. Ati bakka kanaaf Fatiha jechuun eega duraan shartii seenteef hayyamiif jechuun duraan jaartii baar si wajjin lama qaba isaan hiikee jira ammoo daraatu wajjin lama siin godhatee jechuun haa jechuun nagaan jechuun isin jiraachisu micoon tola gaarii isin goote hayyamiif isin jaa daawwattoonni keenya illee jechuun waan jiru asiin yoo hayyamiif jee yoo hin hayyaminiif jee isaaniif beekan tana isin isaaniif hin dhiise ati gara keessatti akkam jetta. Hin hayyaminiin jaana. Maaliif? Booda dubbiin isaan kalma dhufti. Dubbiin amma keessii fi inni gammaddanii akkana ceetan kana akkamitti taati Fatiyaan tun rakkoorraa ammaan tana hayyamte masaanoo jechuun. Wani rakkoorraa hayyamte rakkoo jechuun ni baaftee rakkoo ni baaftee rakkoo ni baaftee. Waan hin booda iyyuu ammaas numaan jira. Maal jetti saate maal jetti? Waan booda dhufarraa hin amma isin. Ayyee. Laakiin amma tola namni namaa ooleef. Akka isin tuba tola ooltees deebitee isa harkatti isa fuudhuudha. Salamaa duraan shartii seeneef inninis. Siin gola janaa. Siifin. Shartii seeneefi deeggar shartii seeneefi. Waan feetee siifin godhaa isinis waan feetee siifin godhaa amma deemtee jechuun namni isa gaafatamu siifisaatti gaafatama waan ta'an an beekon jarjartanii kanatti mee waan takkanaa siima akkami kana gammaddan Fatiyaan rafuudhaaf mee waan takkanaa siima Fatiyaan rafuudhu osoo hin ta'in Fatiyaan duraanuu hayyamteef shartii waan feetee jechuun anaatu jechuun taatuuf sii qabee jetteen shartiin san deemtee kunoo baar taate qaama akkasii eegaa shartiin baar seeneef wooma kana nurraa qabii adeera keetti wajjin nurraa qabsiisi waa hunda waa hedduu nu biraan dhaabbattees ni garraa maallaqa diratee baaftees ni garraa garuu dhiiroo maallaqa keessi deebinamu dacha koonees deebinu ottee Fatiyaan gaafatte amma garuu miccoo maal jette jechuudha ani jechuun wannin waan kana hunda godheefis garuu baara harkachuu fi baara akka gattee Fatiyaan naayyamtee jechuun akka masaanoo tokkotti ol taanee jechuun mana keessa jiraannee anis jaartii baar ta'uun barbaadaa jettee maaltu hiree himannoo siiti dhageenis dhagoo baatanis sun daawwattoonni adda baasu Fatiyaa isaa qaratuu fi baari isaa qarattuu fi nuti amma akka keenyatti wanni hin jubani fuudhanii hojii jiraachuu qaban ana akka keeyyattan
afurimi lamaan hojii jiraatu qaba. Michiyoon akka jechuun jirtu barra helefumaan irraan ta'e dhageeffata. Anis nan tuqin akka obboleettittiin si hojii jiraadha Fatiyaa. Fatiyaa akka obboleetti baara jechuun akka jaarsa hojii jiraatti bire. Baara akka jaarsa hojii jiraadheetiin Fatiyaa akka obboleetti jiraatu qabadhee. Akkaan kun oolaa. Fatiyaa akka obboleetti qabadhee baara akka jaarsa hojii jiraadhaa. Siigalte kun. Walitti kun qabnu naa fi maarreedha. Hadiraan kun booda kam ta'a? Hadiraan wal jaallatanii hojii jiraachuu qabdi ngatu. Namni rakkootti sibira dhaabbate. Namni rakkoo sibira dhaabbate. Amma rakkoo tana keessa. Mee wanta kaasee amma. Rakkoo tana miccoo jechuun miliyoona ol baaftee rakkoo tana jecha dhugumatti wanta kaasee. Isaachi. Mee egaa wanta kaasee. Makiinaa hidhamtee asii baaftee. Najjaashii ni ollaante. Gurbaa guddaa jechuun adeera isaanii jechuun qabanii adeera fiicoodha. Daraartuudhaa jechuun qabanii hidhanii. Hidhaa seetillee handhaqee jechuun nama ijjiitii jaalala kenne kadhu. Hayyee miliyoona ol baafte. Miccoo amma as deebitee duraan illee shartii waan kana kana jechuun abdiin haaseenaatti abdii san seenaniif ammoo as deebanii as deebitee jechuun waan kana hunda eega gootu booda baariin fedhee jechuun yoommoo baar kana kadhabdu taate akkuma ammaa jechuun waan kana goote yoo waan biraan goote amma jara kana waan biraa goote shakkaa jechuudha. Wanni eega fuudhattee oolte dubbiin eega fuudhattee oolte haa fuudhu jechuun hin jaabeekadhoon. Yoomma fuudha kanatti dhiyoo micoon tun maallaqa baasii guddoo baafte adeerransi jechuun cinaa dhaabbatanii jechuun nama guddaa jechuun magaalaa sana jechuun gurgureessanii hiitee jechuudha. Nama najjaashfaan dhaabbatanii jechuun akkasitti cimsirii nama godhansan jechuun hiitee jechuudha. Habiibi hayyee yoo waan kanatti tan amma jaalala baartan hojjetan am duraa amata meeqa jechuun amata tokko gahee jaalatii jedhan haasoo sirraa hin dhaga'a jaalatii jedhan amata tokko gahee garuu immoo osoo isaan waan kana jiranii achi bahee isin jaaladha jechuudha. Hojii tana hojii dhaabbadhee waan kana hunda hojii fixee irraa fixee immoo qulqulleessee isa kana jechuun akkana fuudhu jechuun naa hayyamuu qabaa. Fatiyaanis illee naa hayyamuu qabdii. Hoggaa jettee dubbatte yoo waan kana Fatiyaan gigim jettee kan taate jara kana waan gootu micoon tun ani bakka tanaan na keessa yoo fuudhatti ka ooltu taate dubbummaan tunu baarumatti jaalalumatti ka ooltu taate yoo fuudhee irra bareeda yoo fuudhinoo. Tanaa illaa dubbiin. Tana kaa dubbiin. Illaa dubbiin asiin isin qabnaan. Mee asiin laale mee. Asiin isin qabnaan karaa kanatti deebiftan. Akkam gootere? Akkam goote? Eega jaalalanii matte? Lala eega jaalalanii matte? Nuti waan biraas ati sana amma kiyyatti waan biraas. Jaalala taanaa waan bira amma isin jaalala taatee jechuun amma tokkoon jaaladhu jira. Amma osoo inni rakkoo kana jiru osoo mataan rakkoo kana jirtu gaafachuun naan taatu waan kana immoo irraa fixee maallaqa as baasee adeera kiyyaa jechuun uummata isaanii qabee irraa hidhuu qabattee hiitee garsiifte. Fiidoo meeqa jechuun tapha arfaan galaqqisanii gala. Waan biraa hadiyyaa waan biraa kannaaf malee anfatee irratti akka kiyyatti ka'aan maqaa'itti fatee irratti fuudhee akka obbolummaa hojii jiraannaan adiraan isin ammoo oftu kun booda waan biraa ta'a ani hin beeku waan biraa kannaaf inni isin hin jaallu. Mee amma armaafisiistu jechuun daawwattoonni keenya mee amma qeen sirri jee balloon sirri jee waan kana qofa adda nu baasa. Boofeetan maallaqa naa waan biraa kannaaf baramaan kana waliin anammaa fi furuun deemuudha atis wayii fi furuu deemta. Garuu bakka taa'ee Fatiyaa rakkamtuun waan booda rakkoon dhuftu Fatiyaa rakkamtuun hin feene. Akkoo Fatiyaan dhiyoo tana rakkattee eegalume mee dhiyoo tana Fatiyaan rakkattee gootu seentu dhabdee mana namaa jiraachuu tattee bakki masaanuutii fi kan dhimma biraa dhalaan lubbuu isii tanarra addunyaa tanarra masaanuu jibbi. Anamoonni natti malan. Miliyaara meeqarra masaanuudha jibbite dhalaan. Doorala miliyaara takka kan ni ta'e. Hayyee micoota ammoo waan gaarii goote mongoone. Michiyoo waan gaarii hojjetteemi. Waan bareedduu kannaaf. Maal goona? Baadaadha. Maal goona waan bareedduu? Boofeetan lubbuu namaa. Miliyoona ol baaftee hedduudha na goota. Nama biraa jaaladhottanii dubatu. Nama biraa jaaladhottanii re. Way ajaa'ibuma rabbi. Wanti girgimii kanatti nama. Yoo baariin fuudhee jechuun bakka baaranaatu fuudhaa gara koon qabu. Akkam goona ree akkam goona. Irra wayyaan akkam. Jechikiyya badhe beechikiyya. Amma ina jamtu ana bara feetu bara na feetu. Baa jaalatte birema. Sinfeetu. Bara mee daawwatu ture gitaa. Amma kayya kana amma kayya kana jechuun dubbii biraato. Ani jechuun yoo gartee baaree jechuun dhugumatti isii tanan fuudhu jee akka baaritti immoo dubbii tanan deebifneef ani yoo na hayyamtee fuudha rakkoo qaba. Yoo sayyamte siif kan rakkoo qaba. Woomata naa warraa cufuudhaaf jechuun akka dubbii haareetti nuti deebitee maasis uummanni kun jechuun baar yoo hidhanii nu hidhanii Fatiyaa hunda hidhan maaliif beene yoo jechuun nu fixan beeknaa. Hin hayyamtu. Bakka isa YouTube kana dhufu daawwattoota jechuun Fatiyaa ani dhugatti wanta kan si jamma daawwattoota jechuun Fatiyaan jechuun wanta kamma qulqulleessan siima tartiibaan naa siima daawwattoota hordoftoota keenya. Fatiyaan jechuun eega waan gaarii kana jechuun micoon daraartuutu eega waan gaarii kana Fatiyaanis gootee baariinis gootee amma immoo Fatiyaan jechuun ayyamteef jechuun rabbiin afur namaaf qaqqabe jechuun dhiira takkaa fi
saniif jechuun lama duraan jechuun Fatiyaan hojii takka qaba lama sanis jalaa baasee jira ammoo Fatiyaan hojii akka lama taanii hojii jiraatan Fatiyaanis jechuun hayyamuu qabdi micoo waan gaarii gootee fi tola gaarii gootee fi ani immoo tanumaan isin hin jaa Fatiyaan illee akka hayyamtu Bahariin illee akka hayyamuun jaa yoo hayyamu baatan illee waruyyaa isa jechuun isaaniitu beeka. Yoo hayyamillee isaanii beeka Fatiyaan hayyamtillee isii beeka hayyamu baatillee isaanii beeka garuu waan kana immoo warii amma bari naan godhe bari isaanii godhanii warii amma isa naan godhe bari isaanii godhanii garuu daawwattoonni kan jechuun waan gara baasuu qaba daawwattoota kan jechuun asumaan dubbii isinitti dheeranu amma qain gaa lolaate jechuun Fatiyaan marreedha Fatiyaan irratti neerumtu Fatiyaan marreedha godhii sana hunda jechuun haasoo jechuun takka takka jechuun inni kuban qabu zaman kan miidiyaa irraa sun turre maaliif rafu jirana fakkaate waan inni dalagu jechuun booda deebina asumaan jechuun Fatiyaan hayyamii fi